Galata galchina, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Obboleen keenya, niimaan guddoon niimaa iimaanaati. Eegasii itti aantee niimaan guddoon ammaas niimaa nagummaadhaati. Niimaan nagummaadhaa niimaa hundarra guddooti. Niimaa hunda olii qabattu jechaadha. Nagee hogguu jennu, obboleen keenya, waa hedduu irraa nagaya ta'uun barbaachisa. Tokkoffaa, rabbii keetiin wal dhabuu irraa illee nagaya ta'uu. Namni rabbii fi inni wal lolan, rabbii wajjin nagaya hin qabne, dubbiin isaa jabaadha. Akkasuma ni'imaan nagahummaa dhukkubarraa nagaya ta'uu, lolarraa nagaya ta'uu, akkasuma ammallee wal dhabarraa illee nagaya ta'uu, beelarraa nagaya ta'uu, caamarraa nagaya ta'uu, waa hunda qabata. Tanaaf obboleen keenya, nagaya rabbiin nu godhee din keenya wajjin nagaya taanee masjida rabbii keessatti guyyaa jummaa ka dabre as arrasiin walitti deebi'uun ammaas niimaa guddaa takka. Itti deebinee ammallee rabbii keenyaaf galata galchina, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maaliif obboleen keenya, qixaanni guddaan gabricha rabbiin qixaaxu qixaaxa qalbii isaa goggoysuudhaati. Qixaanni qalbiin namaa goggoguu irra guddaan uma hin jirre beeka. Qalbiin namaa goggoydee rabbi irraa fagaachuu irra qixaanni guddaan uma hin jirre. Ibidda rabbii wanni uumeef, ibidda jahannam kana rabbii wanni uumeef akka qalbii goggoyde beeysuufi. Arra sibiilli tokko yoo ibidda kaan malee hin baqu. Rabbiin ibidda jahannam hamaasu wanni uumeef qalbii goggoydeef. Obboleen keenya, guddaa wanni rabbii keenya kadhannu, rabbii keenya jabaannee qalbii teenya nu laaffisi, fayyaa nu godhi jechuudha kadhachuu qabna. Nama hogguu jennu, beeka, waa huccuu kaayataniituma yaa'uu kanaa miti. Yoo dhugatti gallaallee, nama hogguu jennu qalbii qabaachuu, qalbiin tee fayyaa qabaachuuni nama taata. Nyaattee dhuguu osoo hin tahin, dhiisaa safarraa kalooytan jallattu isaa jallattu maa cinqamtan? Kalooytan jaarsaa jallumaa bara. Ee, feenaanuma bara. Uti manguddoon bara akka dardaraatti daawwitii keessa fedhee nu bara. Sun bira kunnee jirra bara. Akkanaas haa jettu gaa ilmoon kalooytaa abbaanuma eeydanii feeydanii, jazaakumullah. Haa ta'u, kalooytaan teenya akkana jallattus, kalooytaan balloo jalloo ka jette warran kaannuti. Eeti, maaliif gizee ifee gan sun bira kunnee jirra. Addunyaan nu ilaaltuu sumaatiif jaarsota tokko dubbata jedhanii rakkoon qabu nu bira. Nama addunyaa irraa waa barbaaduutu tottolfata. Haa ta'u immoo namni diin toluun bareedaa. Tolchi kanuma rabbi nama tolchuu bareedaadha. Tolchuma rabbii ta'e gannaa rabbi nu haa tolchu. Bakka jirru dachaan. Yaa obboleen keenya, rabbi qalbii teenya nu haa jiisu. Qalbiin hogguu goggoyti. Qaaxii ijaa argama. Qaaxiin ijaa hogguu argamte qaaxii lafaa argama. Har'a qaaxiin amma naaseedhaan naasee guyyaa 15 jirarra. Dhiyootan akkasi boonyee boonyee boonyeeti rabbiin rooba sadii nuu fi midhaanis wayyeessee darajaa ammarra jirru tana geenye. Torbaan tokkotti mukni jimaadhaa jiidhee magaalaa tana keessatti magaalaa dhabee wal dhabe. Torbaan tokkotti. Torbaan tokko dura ni beektan namoo darajaa inni irra jiru. Darajaa namni kooliidhaa waan bitatuun dadhabee garaabaa akka re'ee qasham qasham godhu keessa dabre. Garaabuma sanuu dhabanii. Warra irraa soommanee tuula. Dhiisanii har'a hoo torbaan takkatti Rabbal Aalamiin jabeenya isaa lafa tanarra maaltu jira jennee magaalaa tana keessa ol yaanee olaallee waan nama ajaa'ibsiisu takka jecha. Ammaa sun bira dabarree obboleen keenya kuma hojii allaallee waliin garuu sadarkaa sun dabarree sadarkaa bakka jabdutti ammaas nu qabuu deema Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ta sunirra hamtuu maaliif Rabbiin nuu fide? Gabroonni Rabbii hogguu bobooyan waa Rabbiin qullaan galchu, imimmaan irraa haqeetuma waan ta'eefu galcha. Kalee gabroonni tokko hogguu bobooyanii Rabbii isaanii kadhatan waa imimmaan keessan bilaash hin godhu jeen Rabbiin fash godheef. Fash godheef gammadaniiti namuu bakka kadhatu ba'anii jiidha keessa galan. Jiidhni sun ammoo lafatti hin arkamne jecha. Dachii irra goggoydu. Bakka tana gaa qahaxiin tun bakki irraa dhufte goggogina qalbiiti. Amma irra guddaan namaa caamees quban qabu, roobees quban qabu. Nama akka beeyladaa jira. Rabbiitu duraanuu dubbatee warra haraamii halaal addaan hin beeyne, ka haraamiis isaa halaalumaa, ka halaaliis isaa haraamumaa. Bakkuma harkate caccabsachuu fi tanuma gara harka bira galuu orma akkasiitu tuula lafa tanarra makiinaa takka keessa waliin jijjiirre jechaadha. Makiinaa cinaan nu cinaa dannasu keessa waliin jirra. Ka cinaan nu cinaa daansii taphatu atoobis tokko keessa waliin tattaa'u jirra jechaadha. Tanaaf obboleen keenya, gorsa keenya irraan tana yoo Rabbi nuu fedhe nuu laaffise, nu afaan kaa'e, isumaan nama afaan kaayaa waa beeyneen dubbannu wama Rabbiin dubbadhaa jeetu Rabbiin nuu laaffisa. Tariiquma inni Rabbiin nuu laaffise irra Rabbi nu haa yaasu. Dubbii inni jaalatu ta namallee garte gabbuutu, tanuu fayyiftee namallee wayyoytu Rabbi nu afaan haa kaayu. Haa ta'u, gorsa keenya irraan guma Rabbiin dubbadhaa jeerra goggogina qalbii irra. Goggoginni qalbii kun, obboleen keenya, lala waa afur. Ogguu wasanaa baate goggoyti qalbiin tun. Waa afur ogguu wasanaa baate goggoyti: nyaanni, hirriibni, haasoyni, walin laaqamiinsi. Waa afur ogguu wasanaa bahe goggoyti. Ogguu kana jennu kana marra guddaan namaa dubbiin tun hin galleef qalbiin goggoyti. Waan isit dalagamu kana hin gartu abbaa takkallee. Amma ka manaa waan nyaatu hin qabne, namni tokko ka manaa waan nyaatu hin qabne, alaa waan nyaatu hin qabne, koottu masjida deemnee Rabbi kadhannaa yoo jette si kofla. Mee gaduma laalaa, masjida hunda dhaqaa laalaa. Namni ogguu rakkoon dhufte masjida deebi'ee waa alaan aluun nama qalbii isaa fayyaa qabdu. Nama sadiis afur isaa ta'u lala. Maaliif? Amma akki amma keessa jirru kun akka jabaa beeka. Ogguun akka akkana jennee haasofnu saboo dheengaddaas akkanuma jedhanii, har'allee akkanuma jedhanii illee ka jedhu numa jira. Wanni akkana jennuuf bakki timma jirru tun bakka irra jabduuti. Bakka irra jabduuti. Rabbi biratti immoo laaftuu beekisin. Shanyiin dheengadda qotan har'a lafaa magartee jirti. Ta duraa kotteemi tan amma deebi'een namni shangoree fi boqqolloo illee qote. Tun amma roobni kun magarse. Yoo roobni kun ammoo illee dhaabbachuu baate wanni tun ni kuttii beeka. Bishingaan amma gabaabinumaa wajjin mataa hare kun dorrobe. Bareedee bareedee dorrobe. Roobnummaan guyyaa 3 sun bareechee. Amma dorroba irra jira, yoo asitti tuqame ni badamma. Sun bira dabre jimummaan amma dheengadda jiidha jennee maasofnu kun jiidhaa miti, birrita. Birrinni kun aduun akka tokko gooti. Mee jimaa kana magaalaa dhaqii bitadhu nyaadhumma, akka tokko jajja hargeessa. Waan hargeessa nama gattee waan hadhaa takka nyaatu, muka gaaraa tokko nama nyaatu fakkaata. Deebii sun bira dabrii lafa dhaweeti lafa re'eellee jibbite. Wanni namni keenya guddaa qabu, qabeenyi nama keenyaa beekaa, muka kana. Ka eeggachuu jiran illee mukuma kana. Gariin namaa maal jee bara dhiyootan hogguu dubbatu. Dhiisaa nurraa yoo roobu nu roobee ji'uma kana nu magarse midhaan badaniis ni bitanna jedhan. Akkas jedhanii bara. Inni kun amma yoo rooba harkate malee jimummaan kun hin tolumma. Jimummaan kun mayra bareedaa mayree akka silaa magaalaa dhufee namaa waa fuudhu hin ta'u. Rooban quufne. Qaxara. Birriqa. Kana gaa namni rakkoo irra lala, namni irra guddaan namaa qaxalaa tana ta duraanuu irraa wal fixee achiin gee tana qaxalaa tana tamma birriq jette jalaa guuree magaalaa fidachaa jira jecha. Maaliif? Ficaadhaa fi ruuzaan bitachuu jecha. Bakki sun hedduu yoo qalbii qabaatanii gallaalan waan nama rifachiisu takka. Tanaaf Rabbi kadhachuun nuu gaarii tahaa. Mee baga gara gartee silaa waan Qur'aana hadiisni nuun je'uu dachaanee roobni samii nu gubbaa guutu, samii duumeysa tana laalinaa isini Rabbi lafatti nu haa buusu jenneeti Rabbii keenya kadhannaa. Kan nu ajaa'ibu isaa nu ajaa'ibu maatii miti. Akkasii bara kan nu ajaa'ibu sunuma ajaa'ibaa sunis irran kaannee. Rabbi immoo ummata kanaaf Rabbi rahmata godhee, Rabbi rahmatas nu haa godhu. Roobaas Rabbi lafa nu haa buusu. Goggoginni qalbii laala, qaamni namaa tokko hogguu fayyaa dhabimma nyaanni humaan godhuuf, dhugaatiin humaan gootuuf. Akka jedhan bar, nama fayyaa qabe nama fayyaa hin qabne nyaata dhugaatiitti hin dirqanii jedhanii bar. Maaliif? Qaamni isaa kun hin fudhatu nyaata dhugaatii. Nyaata kana bira hogguu nyaatan yoon nyaanni qaamni sirraa fudhate sii mi'aawa. Lalammoo hogguu ati gubbaa gad nyaannu kana qaamaa das jee sirraa fudhata. Qaama kee keessa ficaa. Dhiiga kanaatu bitaamina tahee qoshaan qoshur silaa faayidaa si hin qabne hudduun sirraa baha. Maashina Rabbiin garaa kee kana keessa kaa'ee cunfee, maashinni kun kaan kara sammuu gara galchee hidda qaamaa keessa fica'ee bitaamina tahee qoshaashni jalaan irraa baha. Akka buufaan hogguu buufan gartee akkasitti udaan irraa darbutti qaamni kun ni fudhata jechuun nyaata kana fudhateeti fayyaan. Qalbiin tunis yoo fayyaa dhabde amma shaawaa taan gorsi waa takka hin godhuuf. Dubbiin amma asii dubbadhu tun roobuma calaqaa irra roobe, amma magaalaa tana gabbaatee olaalte, amma utuu gaa masjiiduma dubbachuu jirra malee namaa mi beeka. Gorsi keenya amma magaalaa Jimaa tana dhaqu bara. Mee dubbiin tun dhugamoo dhugaa mitii? Gabbeeyi magaalaa Jimaa sun dhaqi, waan hin anji'u dhaqe. Anamma masjiidumatti dubbachuu jira, isin jiru kanaaf masjiidatti hin dhaqu. Maal jaan saboo? Kaja'uus takka takka ta isaan taane numa dhagaya beeka. Ta isaan taane ni dhagaya. Ta isaa taatu immoo ta isaan taane hin dhaga'u, taan ammoo ni dhagaya. Kanaaf Rabbiin keenya warra gorsi isaanii gabbuuf Rabbi nu haa godhu. Namni qulqulloomina qalbii isaa barbaade. Rabbi shaawaa isaa irra duursuu qaba beeka. Rabbi fedhii isaa irra caalchisu qaba. Lala fedhii tee Rabbi fedhii shaawaataa, lubbuun tun amma shaawaataa bara. Shaawaata hogguu jan amma shahawaata hogguu jan waa shuubaataa fi shaawaanni waan takka ooma adda addaati beeka. Shahawaata hogguu jan amma salaata kanarraa lubbuun tee maal salaattaas ta jettu ni jirti. Warra amma halkan buleetuma gizee tana rafu jiru suma jira. Kan masjiida koottaa jedhanii isa yaaman. Lala. Fedhii teetirra fedhii Rabbi yoo duursite, Rabbi duursite bicha qalbiin namaa qulqullooytee fayyitii beeka. Qalbiin shahawaata irra raatu. Rabbi irraa hajjabamtu oggu takkallee waa takkallee isa isii fi Rabbi jidduu girdoo jira. Akkuma Rabbiin yahuulu beeyna almari wa qalbii jedhu suni, kalas qalbiin tee waa takkallee Rabbi irra ra'iinsa qabdu, Rabbiin adda citan, sii fi Rabbii kee jidduu girdoo jira. Shahawaata tana laala. Tanaaf fedhii teenya fedhii Rabbii fedhii teenya irra duursinee Rabbii keenyaas kadhachuu qabna, waan Rabbi nuun jedhullee dhaga'uu qabna. Qalbiin beekaa weelkaa Rabbiin dachii qabu. Rabbiin kun weelka qaba, mana qaba, dachii tanaa mana qaba, weelka qaba, bakka itti waa buufatu qaba. Bakka keessa laalu qaba bar Rabbiin nama kana laalamma. Weelkaan Rabbiin dachii qabu maali? Qalbii waan jedhan kana laala. Qalbii. Manni Rabbiin dachii qabu masjida. Si haa galu. Rabbiin qalbii tana ogguu jaalatee, qalbii tana jaalate, qalbii tana hin laaffisa, ni qulqulleessa. Dhala. Yoo qalbiin tee tun addunyaarraa raatee addunyuma shaakalaa oolte, halkaniis guyyaas khalaas tanuma qaqqabaa ol qabaa, tanuma qaqqabaa ol qabaa yoo oolte, khalaas qalbiin tee Rabbi irraa hajjabamti jechaadha. Yoo Rabbii keenyaa fi mana aakhiraadhaa, manni aakhiraadhaa kan nu eeggatu sun katti shaakallu taane, qalbiin teenya qulqullaawaa deemti, qulqullaawaa qulqullaawaa, vitaamin arkachaa deemti jechaadha. Tanaaf qalbiin ogguudha gorsaan vitaamin arkattee, tafakkuraan faaya, tafakkuraan obaafamtee, fasaada irraa qulqullooytee, Rabbiin hikmaa waan jedhan, ilmii tana kannaafii deema Rabbiin. Illaa fahma yuuxii illaahu rajulan fil qur'aan. Lala kun gartanii tafakkuraan obaafamuun kun akkami? Ajaa'iba Rabbiin dalagu jiru kana tafakkuru qabda beeka. Akkamitti? Gaafa duraa gizeen tun amma Hamlee 15, Naaseen 15n kun roobarraa akkami? Akkam jira roobni? Tif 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 jedha. Si galee? Rabbiin gaa sunii rooba nu kadhachiise amma naasee keessa. Dachii booya naasee isaa. Laala dachii booya gad lakkifti, dachiin tun gad lakkifti, bishaan kana gad lakkifteeti ijji bakka hundaan baatee ejjetanii dabruulleen ganda tokko dhaquulleen nama dhiba. Cuf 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 jettee. Si galee tun maal irraa taate? Tafakkuraa bar. Anaan maal balleeyse? Maal balleeysinee Rabbiin akkana nu godhe? Maaltu jijjiiramee Rabbiin akkana jijjiire jennee gallaaluu qabna. Yoo tana gallaaluu baanne bar humaa takka keessa jirru, naguma kofoo kaannee qamisa kaannee yaana malee, guyyuma Rabbiiti eeggachuu jirra malee, akkuma hoolaa guyyaa qalan samii arkuu suni guyyuma dib Rabbi lafa si godhe iyyuu teessa. Si agalu. Tanaaf kharaabu duniyaa, kharaabul qalbi, onni qalbiidhaa wanni irraa argamu makrii Rabbii amanuu dagachuu. Daguu fi amniin waan qalbii namaa onsaa deemaati. Ammaati heelaa Rabbii amanuu qabdu gutakka illee akkam aboo dhufee umaa nun godhu nuuf roobaa bar. Wallahi heelaan Rabbii falaa ya'manu makrallaahi illa alqawmul khasirun. Abbaan fedhe amanu hin amantu, hin dagattuus, if quba qabaachaa deemta. Bakki jirtu tun bar ooyiruu keessa jirta, obboleessa kiyya. Ooyiruu asiinattuun seentu, asiinattuun seentu, asiinattuun seentu, asiinattuun seentu, haattuun karaa meeqaan sesseentu keessa jirta bara. Ooyiruu dallaa hin qabne sunuu, ooyiruu goojjoon keessa hin jirre sunuu, ooyiruu akkasii keessa jirta bara, obboleessa kiyya lala. Tanaaf khaflaan nun barbaachiftu daguun. Qalbiin wanni irraa jiraachifamtee isiin jiraachifamtu sodaa Rabbiitiif zikrii tanatti haa jabaannu, obboleen kana laa zikrii. Zikrii hogguu jedhan gorsummaa wal gorsinu kun zikrii. Gortee dhuftee gorsa caqasuu illee zikrii. Lala maal jedhan jettee waan nama jedhu fudhachuun, maal jedhan waan siin jedhan sun fudhattee waan sun hojiirra oolchuu illee gorsaa beeka. Zikrii. Lala. Asumaan fuudhee asiin gad lakkisuun bu'aa takka nuun qabu, nu kasaara malee. Tanaaf obboleen keenya nu cuftummaanuu walumaanuu qalbii teenya tana maraammaruu qabna. Qalbii teenya deebinee qalbii tana wallaanuu qabna. Qalbii teenya tana ammaas isii yaaddoo qabna qaama daran. Qaama daran akka qaama irraa dhukkuba eeynu kanatti amma qaama kana huccootti keenyee diddibnee bar waa ilmaan nam tokko tokko faan ganama waa dibataa bar, miila if eega, harka if eega, fuula if eega. Maaliif? Diiminni kiyya kun akkan addaanne jeeti akkanatti if diddiba. Sunillee bareedduu. Qaamarra haqasaa, qaama bakka ciibsitu laaluun, waan nyaattu qaamarra laaluun, nafsee ta'e eeguun fayyaa qaamaati. Kana daran wanni namni eeguu qabu qalbiidha beeka. Qalbii teenya daganneet itti dhiifneef irraa qalbiin waa takka. Qullaa taate. Gorsatti himan hin qabattu. Keessaa yaa akka dhakaa gartee mobaayilaa faayidaa dhabee ifaa katti keessu asiin jalaa yaa. Qalbiin teenya cufti akkas taate jechaadha. Tanaaf obboleen keenya laa tadkhulu mahabbatullaahi fi qalbin fi abbu duniyaa. Jaalalti Rabbii qalbii jaalalti addunyaa keessa jirtu seentu beeka. Yoo gaalli qaawa milmee seene qalbii jaalalti addunyaa keessa jirtu jaalalti Rabbii seenti. Khalas waa lama wajjin numan taane beeka masaanu. Masaanuun amma mana tokko keessa yoo Rabbiin rahmata godhee malee hin teessu. Masaanuu dhalaa hogguu laala lala. Alawaada tokkotti een jettu bara. Yoo alawaada adda addaa goote malee, ulaa adda addaa goote malee. Nama tokko tokko kan Rabbiin rahmata godhee fi irraa wal jaalachiise yoo taate malee. Akkasi jaalattee addunyaatii fi jaalattee Rabbii qalbii takka keessa taa'uu hin dandeessu lala. Imaltuu tana ogguu deemtu imaltuu tana bar dabarruudhaaf karaa amma oowwii jiru kan amma fakkiif bataaraa kana keessa ogguu ol deemtu aboo karaan bataaraa ni oowwaa lafti oowwituudha ganamaan dabarraa jetteet halkan takkaahuu dabarra jedhan lafa oowwituu tana laala halkan deemta firraa qaxxaamuruudhaaf. Kanaaf yoo karaa kana irraa jallattee rafte hoo halkan kana guutuu bakka sun dhaquu hin dandeessu. Karaan nuti yaa'u yoo jirru obboleessa kiyya obboleettii tiyya dhuguma rabbii yoo si ka dubbannu taane karaa oowwisaa hamaatii beeka. Karaa shiftaan hamaatii beeka. Karaa keellaan hedduuti beeka. Karaan aakhiraadhaa laala. Har'a yoo marxoo marxifanne malee bakka sun ga'uun ni jabaatti. Akkuma laaltanii gartan kana bira akkuma laaltan rakkoo addunyaa keessa jirra bira. Lalamma. Har'a gammaddu boruu yaada har'a gammaddu boruu yaada addunyaa tana keessa yaa'u jirra karaa kana lala. Kanaaf karaan kun harka Rabbii keenya marannee karaa Rabbiin nuun jedhu waan Rabbiin nuun jedhu caqasnee qalbii teenya fayyaa goonee jajjabaannee yoo dabarre malee imaltuu tana bakka sun dhaquun ni jabaatti. Lala gabrichi tokko idha amsa al-abdu amsa asbaha al-abdu amsa gabrichi tokko yoo bariisifatee dhiisifate walaysa hammu illaa lillaahi azza wa jalla. Yaadni isaa yaaduma tokko ta'ee yaada Rabbii bichaa Rabbiin haajaa isaa hunda anaa si baasa jedha Rabbiin. Tahammala Allaahu haajatahu kullaha. Haajaa isaa cufa. Nuti wanni nu dhibe bar yaada keenyaa tokkoo miti. Yaadni keenya kudha meeqa bar? Yaada tokko godhuu nu barbaachisa. Yaada Rabbii bichaa. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ibaadaa Rabbiin nu uumeef hogguu yaannee ni tolchina jennee tanatti marxifannee Rabbiin yaada keenya hunda nuuf baata. Waan nu yaachise cufa ni baata. Qalbii teenya jaalala isaatiif qulqulleessa. Arraba keenya zikrii isaatiif qulqulleessa. Khalaas gufuu gufaata malee bakka deemtu sun dhayxa. Yoo akkas hin ta'in ammoo obboleessa kiyya dubbiin jabdu waman ya'shu an dhikri rahmaani nuqayyid lahu shayxaanan fahuwa lahu qariin. Nama quraana irraa garagale zikrii rabbii irraa garagale shayxaana goonaaf shayxaana kurfeessinaaf jaa barka gutakka jalaan mayne marxoo qabateetuma hojii deemra mana seenuus ooyiruu dhaquus khalas ijoolluma xixiqqoo abbaa jala ootu bakka takka ooyiruu dhaytu dalagaa sitti hin dhiisu mana dhaytu sitti hin dhiisu masjidaan dhaqa jettu sitti hin dhiisu khalas nuqayyid lahu shayxaanan fahuwa lahu qariin. Tanaaf dubbiin akkas taanaan mee kamitti nagaya ba'a namichi sun? Namichi shayxaanii qindii ta'eef eega dhugaa akka godhu jaartii xilaata godhaaf, ilboo xilaata godhaaf, ollaan isaa isan amanu, shariikni isaa gaarii isaa hin yaadu, shariikni isaa haqatti hin dalagu, aduwwiin isaa irraan raftu. Gamana gara galuun suulaan qulfi, gamana galuun suulaan qulfi. Intala ji'ee haadha manaa haadha Abdallaa ji'ee yoo yaame maal narraa feete? Maal narraa feete jettiin bara. Maal jechuu kana jechuudha. Maal narraa feetan maal jaartii maa fuudhanii mana teessi. Jaartiin tun maaliif jaartii taate mi'a gallaallu'a. Isin tun jaartii moo isa maali waan biraati? Moo waan biraati ta mana teessu tun? Lala. Namichi gukkana ta'e isaa fi rabbiin wal lola qabaa beeka. Yoo isaa fi rabbiin walii ta'anii jiraatan hooyi labbeeyka kana jetti bara. Labbeeyka jetti. Jechuma isiin jettu labbeeykaa kanaa si qubsa dheebuu si baasa waa takka si qubsa sila waa si kannullee baattee lala. Tanaaf ati bakka irraa si dabde sun beekuu qabda rabbi biraa si dabde dubbiin. Nagayaami. Siifi rabbii wali fayyaa hin qabne gama rabbiichi deebi'i rabbii keetiifi ati wali fayyaa ta'a rabbii kee fayyifadhu. Tanaaf obboleen keenya dubbiin wanni nu micciiramteef nuutu karaarraa maqe jecha. Tanaaf rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi karaan nu haa deebisu. Rabbi rahmata isaa biyya nu haa deebisu. Rahmata isaa lafarra nu haa deebisu. Rooba nu haa buusu. Akkuma dhiyoo tana guyyaa sadiin nu fayyisetti rabbi immaas rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa hin balleessini. Nurraa hin balleessini. Nuti kunumaa takka hin qabnu miskiina. Rabbiin waan amma nu garsiise tana. Rabbiin bakkaan rabbi nu haa ga'u. Jajjabaachuu nu barbaachisa. Makrii rabbi amanuun nu barbaachisu. Tanaaf rabbi nu haa dhaqqabu. Rabbi nu haa dhaqqabu. بسم الله الرحمن الرحيم. Tanaaf gaabboleen keenya dhiifamaa wajjin duba akka jaan ulamaan qalbii ta'e bakka sadii barbaadi jallala. Yoo bakka sadeen tanaa dhabde yaaba waan qalbiidha. Yaa Rabbi qalbii naa kanni jii qaceelloo kadhu jallala. Bar nama jechuun obboleessa kiyya kumaan reefu siime kanaa qalbii bara. Mee nama Rabbiin qalbii isaa beekumsa keessaa fuudhe maraataa kana mee gallala. Mee maraataa laali maal keessaa fuudhe Rabbiin qalbuma dhoorke. Arra nuti bara akkana dhufnee as wajjin tattaa'uun keenya kun qalbii ni bara. Bakka tana kheyrii jira. Bakka tana masjiida Rabbii irraa nu yaama jennee as dhufuu beekuun qalbii ni bara. Namni Rabbiin qalbii dhoorke kitaaba irra hin taa'u bara. Mana hin taa'u bara. Ooyiruu hin taa'u bara. Bakka jiru hin qabu bara. Bakka jiru hin qabu bara. Tanaaf qalbii yoo bakka sadii si hin jiraatte namni qalbiin isaa bakka sadii arkate Rabbiif galata galchuu qaba jedhan. Tokkoffaa bakka quraana caqasanitti barbaadi. Yoo quraana kana lubbuun sii fudhatte ogguu sii himan das jette kuussattee kaayachuu dandeessa. Seef godhachuu dandeessa. Qalbii numa qabda alhamdulillah jii jallala. Lammaffaa majaalisa zikriiti. Kunoo bakka amma akkana rabbi wal gorsinu kana keessa yoo jiraatte as keessa yoo sii jiraatte qalbii numa qabda alhamdulillah jii jallala. Arra bar bakka tana taa'uun ni'imaa bar. Nuti immoo haasoo inni walii haasoo jirru bar rabbumaan nuu laaffise malee haasawa rabbii rasuulaati bar. Rabbumaan nuu laaffise. Ammallee yaa rabbii keenya nu kana ka quraanaa ta'u ka quraannillee nuu ta'u yaa rabbi nu godhi jennee rabbii keenya jabaannee kadhachuu qabnaa beeka. Jabaannee karaa yaa'u jirra. Bakka silaa barbaannu hin geenye madura. Isin yaa galu ganda addunyaa keessa qaxxaamuru yaana. Ganda wanni gosa gosaa jirtu keessa dabruu yaana lala. Karaa caakkaa keessa karaa amantii hin qabne keessa. Tanaaf zikrii tanaa bakka tanaa dhabamuu hin qabdu jechuudha waan si gorsan kanarraa lala. Sadaffaa gizee kophaati. Awqaata kalwaadhaa. Gizee namuu si bira hin jirre. Yoo qalbiin tee rabbi bira si jiraatte. Lala. Rabbii kee zakkartee imimmaan buufte. Kanam tokko namni si arku jiru namni si caqasu hin jirre. Qalbii ni qabda jechuudha. Yoo bakka sadeen tanaa qalbii ka dhabdu taate qalbii waan qabdu rabbi naa kanni ji'i qalbii kadhu jedhan. Kanaaf obboleen keenya egaa. Warra gartee waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Rabbii rahmataas nu haa deebisu. Kanuu kanna irrattis galata Rabbii galchina. Duuba Rabbuma keenya kadheen gadda nuu kannee guyyaa sadiin nu fayyise, ammaas abdanna nuuf kanna lafa nuu buusa. Numa kanaatu gartee numa kana ifirraa hin dandeenye, numa kana ifirraa warra if danda'u Rabbi nu haa godhu. Nafsuma teenya tanaa bira guu kana laalle laaftu fakkaatti malee jabduudha. Isuma tanaa hubar jabduu. Nummaan if dandeenyee Rabbii keenya kadhachuu dandeenyaan kunoo raamanni Rabbii inna raamatallaahi qariibun minal muhsiniin. Asuma taa amma fida dhab godheetuma Rabbiin nu quubsee, akkuma jimaa dheengadda gartee hin jirre arraan tana kunoo magaalaa namuu quufee, warri gartee dheengadda garaabaa gogoyduu qasham qasham akka re'ee godhe sun qasham godhee qasham godhee qasham garaan qabee garaa yaasee irra guddaa ofirraa dhiise. Irra guddaa eekka godhudha beeka. Amma Rabbi kadhachuu qabna kanatti illee. Yaa Rabbi, nuti banziilli keenya kana, midhaan bishingaan keenya kana, boqqolloon teenya isa tana, kanaan ijoollee qaraasifna, kanaan daftara binna, kanaan masjida illee ijaarra. Rabbi, waan kana gatii nutti godhi jennee ammallee kadhachuu qabna beeka. Waan biraatii bar silaa roobni illee hin jiraachuu baate, amma Rabbi wanni jimaa jiisee rooba qat godheef kunoo jimaa kana kadhaadha. Ammas sababaa rooba godhaa jimaa kana qaala isi ja'a kadhaa. Amata guutuu isiniin baasa, amata guutuu akka gurgurachaa baatan. Ammas kunoo kadhaa teenya jaalateeti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf warra Rabbiin gattee takkallee rahmata godhuuf Rabbi nu haa godhu, Rabbiin nu haa dhaqqabu, Rabbiin nu haa ikhlaasa, Rabbi nu haa kannu, dandaas nu haa tolchu, roobaas arruma dib Rabbi lafa nu haa godhu insha Allah. Gaagama sheekha keenyaatiin nu deebisa. Sheekni keenya kabajamaan Sheekh Maadiileen as jiranii, nu sadeenuu gaa uummata takka irra waliin jirra. Alaalalli keenya tokkuma ta'a akkuma dheengaddaati insha Allah. Gaa gama abbaa keenyaa, gama sheekha keenyaatiin nu deebisa.